harka fuunee daawwattoota keenya kabajamoo duqabannee dhiyaanne irraa du'arraa waliin allalisee kaasa'uun godina shawaa lixaa naamidaa qeenyitti jiraattonni maqaa investimentiif jecha lafti isaanii mootummaadhaan irraa fudhatamee mormii isaanii dhageessifachuuf hiriira bahan hedduun isaanii hidhamuu jiraataan naannoo sanaa oromiyaa miidiyaa neetworkiif himan. Mootummaan lafa kana kan fudhateef maqaa lafa albuudaati jedhuun ta'uu jiraataan kun dubbataniiru. Usmaan Hukumee gabaasa dabalataa qaba. Jiraataan aanaa miidhaa qanyii akka jedhanitti maqaa investimentiitiin lafti qotee bultoota aanichaa irraa fudhatame abbootii qabeenyaatiif waan kennameef jiraattonni mormii karaa nagaa lafti nurraa fudhatamuun qabu waan jedhan qofaaf humna tikaa mootummaatiin to'annaa jala oolfamuu isaanii dubbatan. Aanaa miidhaa qanyii keessatti hiriira nagaas adeemsifamaa jira. Yookiin gaaffii mirgaatti adeemsifamaa jira. Inni immoo sababni isaa lafa qonnaan bulaa turraa buqqifamee maqaa investimentiif misoomaatiif abbootii qabeenyaa dhaabbatootaatiif kenname. Sababa kanaaf uummanni aanaa miidhaa qanyii keessatti argamu hundumti isaa jimaata darbe gaaffii mirgaa gaafachaa ture. Gaaffii qonnaan Oromoon qabeenya isaarraa hin buqqa'u nurraa dhaabbatu, hidhaan nurraa dhaabbatu, ajjeechaa nurraa dhaabbatu, mirgi demokiraasii isaa kabajamu, namummaadhaan isaa kabajamu jedhee gaaffii. Badii tokkoon alatti qotee bultoonni hedduun araddaalee garaagaraa keessaa yeroo ammaa funaanamanii waajjira buufata poolisii aanichaa keessatti dararaa argaa jiru jedhu jiraataan kun. Barannoo osoo dhame lafti kun lafa investimentii osoo hin taane gammoojjiidha. Lafa guddaa lafa qabeenyi guddaa keessatti argamu. Lafa sana immoo Oromoon erga gaafa waan lafa kanarratti Oromoo uume kaasee Oromoon bakka inni loonsaa eessifatudha. Bakka loonsaa horaa baafatudha. Isaan kana achuma ganda Garaadoo, ganda Mafcee jedhamu tuqaa gammoojjiin suni sanadha. Qonnaan bulaa sanarraa kaasanii qonnaan bulaa naannoo lakkoofsaan 29 ta'an seeraan lafa qottanii qubannaa seeraarraa gaggeessitan jedhanii hidhaa jiru. Baatii tokko oliif akkuma waajjira poolisii kan aanaa miidhaa qanyiitti. Itti dabaluun lafti qotee bultoota harkaa mootummaan fudhatamaa jiru kun lafa albuudaa ta'u erga himanii booda jiraattota kun lafa sanarraa kan ka'an beenyaa tokko malee akka ta'an nutti himaniiru. Muka hixaanaa albuudaa kan ta'a potaasheemii qophii ashaboo fi kan kana fakkaatantu achi keessatti argama. Gammoojjicha keessatti akka jiraataan miidhaa qanyii kun nutti himanitti bulchiinsa naannoo Oromiyaatti iyyatanis deebii kan hin arganne ta'uu fi namooti mootummaa hidhaa jiru kunis akka dararaan irra gahaatti jiru dubbatan. Deebii argatan hin jiru. Uummanni hunduu bareetutu kan inni gaaffii gaafate. Gaaffii sanaaf karaa nagaa mootummaan deebii itti kennuudhaa hin yaalle. Gaaffii uummanni daandiitti bahee gaafate mootummaan waraana itti ergee waraanaan goolee hiriira sana gara humnaatiin adda adda bittinneesse. Namoonni ammaaf kan nuni beeknu namoota sadiitu argamu. Jiraattonni Oromoo hedduun maqaa investimentiitiin lafti isaanii fudhatame abbootii qabeenyaatiif yoo kennamu kan biroo ammoo lafti isaanii harkaa saamamee saboota birootiif kennuudhaan wayita adda addaatti walitti bimsa uumamee lubbuun namoota ajjeefamuu fi qabeenyi baay'een barbadaa'uusaa gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Godina Baalee Aanaa Saweenaatti mootummaa Itoophiyaatiin lafti jiraattota Oromoo irraa fudhatamee saboota biraatiif waan kennameef walitti bu'iinsi saboota gidduutti uumameen lubbuun namootaa darbuu fi qabeenyi saamamuu isaa jiraattonni aanichaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif himan. Walitti bu'iinsi kun haga ammaatti kan itti fufe ta'uu kan ibsan jiraataan kun gama mootummaatti iyyatanis deebiin akka hin jirre dubbatu. Usmaan Hukumee gabaasa dabalataa qaba. Walitti bu'iinsi jiraattota Oromoo saboota biroo aanaa Saweenaa keessatti ji'a dabre eegale ammas kan hin dhaabbanne ta'uu jiraattonni aanichaa dubbataa jiran. Jiraataan aanaa Saweenaa tokko akka Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif himanitti walitti bu'iinsa kanaan lubbuun namaa ajjeefamuu fi qabeenyi hedduun saboota birootiin saamamuu himan. Rakkinni jiru rakkina waa'ee lola adiga jiru lola hawaasa irratti baname gartee waraana liyyuu boolisiin keessatti baname ka jiru. Amma aga guyyaa har'atu yookaan sagale yookaan saddeeqaa irraa akkas kagae jechu. Abeen lubbuun namaa amma kabaate kagara kennaa nama lama lubbuun achumatti baatee meeshaallee haga gartee guyyaa lama kana sadiin kaasee beekaa kalee fudhanne. Amma wanni jiru namni kun kan rukutamellee kan amma beeksisi yookaan du'uuf amma riisarri dinqirillee amma galgala kana warqaa nu barreessanii amma jabaa yookaan hawaasaa deemaa jennee ni jira. Namni madaa'e nama shan. Qabeenyi saamamee horii karra tokko loon jaatama re'een ammoo 200 jaala 800. Humni poolisii naannoo shanii liyyuu haayilii jedhamu konkolaataa waraanaatiin gara daangaa Oromiyaatti imalaa jiraachuusaa jiraataan kun himan. Walitti deemaa jiraata amma kun inni gara keenyaa namni tokko
وان كوباين جيرو غير اشات يموها اما كنو اما جيجا مالي اما يعني خلي لي ممكن جا اكنا تسيني هذا زي اما قرار اي تو سنين سينا جرا وراني اذا خرا تملي انكمو خلي لي تي مو جيراني كنو ركو بدتو اما لي ورانا وندربا جرا لهما اما akka jiraataan kun himanitti aanaa saweenaa malee walitti bu'iinsi kun gara aanaa beeltoo keessatti haala wal fakkaatuun itti fufaa jiraachuu ibsan. Aanaa beeltullee akkuma keenyatti dha jechuu aanaa beeltullee garuu sanillee qabeenya fi wanni jiraatanii dhameeddutu jira san waan amma tilmaamnee irraa hagana jennuun beeknu lolli beeltullee akkasumatti jira jechuudha. Dhalataan Oromoo kutaa Koloraadoo magaalaa Denver jiraatan obbo Abdataa Shuukkee akka Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif himanitti lafa wayitaa ammaa lolliitti adeemsifamaa jirutti kan dhalatanii fi namoonni ajjeefaman fira isaanii akka ta'e ibsuun wal waraansa Oromoo fi saboota biroo jidduutti dhalatee jiru mootummaan harka keessaa qabaachuu dubbatan. Naannoo sanitti maatii makka yaa'e jechuudha bakka lolee marra deemaa jiru kuni. Akeekan lola kanaa lafa Oromoorraa uummata Oromoo kaasuudha. Akkuma namni qofti quba qabutti lafa daangaalee uummata saboota garaagaraa uummanni Oromoo waliin qabu irraa kaasuudha. Dur lafa Oromoo kan taate qarsaa allaattii bakka jedhamu kama dhiheenya kana mootummaan kuni Oromoorraa kaasee Somaaleef kenne qarsaa allaattii ka ammoo Somaaleen ammoo sallahaa jettee amma yaamtuun daangeffama. Lafa akkanaa keessa jirti jechuun naannoon kun. Aanaa saweenaa dhiisi aanaa qarsaa allaattii kaachirraa maayila yoo xiqqaatte maayila dhibbaa oliitu lafa Oromooti. Warra amma biyya bulchutu lafa Oromoo uummata Oromoo irraa kaasuuf jecha uummataaf uummanni akka waliin jiraachuu hin dandeenye akka nagaan uummata jiraachuu hin dandeenye lafa sana lafa keessanii irraa kaa'a. Lafa Somaaleetti isin irraa ka'aa jiranii Somaaleef kennu jechuudha. Akeekni mootummaa lafa kanarraa jiraattota Oromoo kaasee saboota birootiif kennaa jiru kan jedhan obbo Abdataan lafa qabeenya uumamaatiin badhaatu waan taateef Oromoon faayidaa barbaachisu irraa akkan arganne taasifamaa jira. Akeekni lafa sanii irraa uummata Oromoo kaasuuf deemanii fi ficcitii hedduu keessa jiraa tokko beeladaalee garaagaraatiif taatu lammaffaa ammoo gaazni naannoo sanatti bara mootummoota. Mootummaa Haayile Sillaasee argamee ture waan sana ol baasanii haasa'uu fedhan amma yoo dhageenyu lafa sanarraa uummata kaasanii naannoo Somaaleetti jijjiiruudhaafi Oromoon akka lafa san keessaa beneefitii argamuu fuuldura malu sana hin arganne lafa Oromoo lafa Somaaleetti jijjiiruuf jechu uummata Oromootii fi mootummaa Itoophiyaatti walalaa jira jecha waraana liyyuu boolis jedhamu amma kaleessa guyyaa saddeeti jechaadha makiinaa afur jijjigarraa fe'anii naannoo san fida jechu uummanni haga ammaatitti injifannoo irra jira. Ifiraa dhorgee jira lafa isaan dhufee lola hundatti uummanni ifiraa deebisaa aree jira haa ta'u lolli lola dhaabbataa mootummaa Tigraayii fi Oromoo walalu jechuudha kana Oromoon akkasitti beeku qabaachuun barbaada. Mootummaan Sudaan baqattoota Oromoo biyya isaa keessa jiraatan waliigaltee mootummaa Itoophiyaa wajjin qabu irratti hundaa'uun hidhaa fi gidirsaa kan jiru ta'uu Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Baqattoonni biyya Sudaan kaartuum keessa jiraatan irra caalaan isaanii lammiilee Eertiraa fi Oromoo yoo ta'an baqattoonni Oromoo Sudaan keessa jiraatan yeroo ammaa kana 1,800 ol ta'uu baqataan Oromoo tokko Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan. Gabaasa guutuu akkattaanutti dhiyaata. Baqataan Oromoo biyya Sudaan magaalaa kaartuum jiraatan obbo Yaadataa Birraa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti akka himanitti yeroo ammaa kana mootummaan Sudaan waliigaltee mootummaa Itoophiyaa waliin qabu galmaan ga'uuf lammiilee Oromoo qabee gara biyyaatti deebisaa akka jiruu fi kaan ammoo qabeenya isaanii saamuun dararaa jira jedhu. Baqattoonni kanneen hedduun isaanii maddi rakkinaa biyya isaanii irraa isaan baqachiise akkuma hundi keenya waliin beeknu haaluma siyaasati. Kanarraa ka'ee baqattoonni Oromoo keessattuu rakkina siyaasaatiin biyya irraa baqatanii biyya Sudaanii kana keessa jiraatan rakkina guddaa keessa jiru. Keessattuu baqattoonni mooraa baqattootaa keessa jiran addatti ammoo mooraa Shagaraaf jedhamtu keessa jiran dhugumatti rakkina guddaa keessa jiru. Sadii gurguddaa kaasuun danda'a. Tokkoffaa rakkina haala nageenyaati. Baqattoonni Oromoo rakkina siyaasaatiin biyya irraa baqatan. Mootummaan Itoophiyaadhaa basaasota jala erguudhaan asittillee yeroo basaasee miidhaarraan gahaa tureetu jira. Ammallee baqattoonni Oromoo miidhaan irra gahaa jira mooraa kana keessatti. Kan biraa ammoo rakkina milishoota Rashaayidaa uummata Rashaayidaa jedhamuuti wal qabateeti. Uummanni hidhattoonni Rashaayidaa kun yeroo garagaratti meeshaa waraanaa hidhatanii baqattoota mooraa keessallee galanii yeroo ukkaamsantu jira jechaadha. Akkasuma immoo naannoo mooraa kanatti illee yeroo baqattoonni hojiidhaaf ba'an yeroo isaan itti ukkaamsantu ture jechuudha. Kan biraa immoo rakkina jireenyaati. Mooraa kana keessatti rakkinni guddaan jiru
bakattoonni Oromoo rakkina siyaasaatiin biyyaa baqatan kanneen oduwaan tokko qabanii biyyaarraa baqatu as hojiin hin jiru baajanni isaaniis hin jiru kan mootummoonni kennaniif yookaan ammoo yoonikisaarraa yookaan mootummaa Sudaanirraa ramadamuuf jechaadha. Isaan kana rakkina guddaan baqattoonni Oromoo harkaa qabu. Baqattoonni Oromoo haala siyaasaatiinis ta'ee rakkoo jireenyaatiin biyyaa ba'anii shakkii ija siyaasaatiin waan ilaalamaniif dhimma isaaniillee haalaan kan hin ilaalamneef ta'uu obbo Yaadataa Birraa dubbataniiru. Nuti baqattoonni Oromoo yeroo tokko wal geenyee wagguma 2014 kana keessa akka mootummaan Sudaanii fi Yoonikisaariin dhimma keenya nu ilaalan walii gallee yaamnee dubbisnee turre. Baqattoota Oromoo rakkina siyaasaa cimaa qaban asitti ammoo mooraa baqattoota kana keessatti illee rakkinni irra gahellee hamma sadarkaa waltajjiratti ol kaasnee irratti waliin mari'annuu turre. Garuu wanni qabatamaan amma furmaata jedhanii isaan mooraan jiru amma gara mooraa afuritti tokko kan hundi isaaniitti garuma baasuudhaan hin akka argamu. Mooraan kanneen tokko mooraa shagaraa jedhamtu ishii guddoodha jechuudha. Baqattoonni gara 1400 keessa jiraataa jechuudha. Mooraa kana keessa akka galmeen baqattoota argisiisutti jechuudha. Irra jireessi baqattoota kanaa lammiilee Eertiraa yoo ta'an illee itti aanee kan jiru baqattoota Oromooti jechuudha. Mooraa baqataa kana keessa kan biraa 26 yookaan ammoo faa ijoollee Oromoo gara waggaa 20 ol mooraa kan keessa turantu ture jechuudha. Haga ammaan kanaaf hirmaatan argatiin amma dura illee biyyoo illee haasofsiisee turte baqattoota kanneen rakkina isaan keessa jiranii fi baroota dheeraa isaan keessa jiran san jechuudha. Akka kanaatti jira dabree baqattoota warra siyaasa kana keessa jiranis ta'ee baqattoota nagaarri illee yeroo tokko miidhaan ni gaha jechuudha. Kanas gaa mootummaatu duuba jira. Oromoon siyaasanis biyyaa baqatu. Hojiifis yoo biyyaa ba'e amanamoodha miti. Akkuma waliigalatti baqattoota siyaasaa siyaasaniitti shakkamu. Dubartoota irrallee waan hin gaha jira jechuudha. Bakka isaan hojjetanitti qabanii horiirraa saamuun hidhuun akkasuma immoo yoo kan fedhan gara Itoophiyaa darbatan kun dabree ni mul'ata. Kun dhaabbatamaan waanuma jiru kun biyya Sudaanii kana keessa. Akka baqataan kun jedhanitti biyyattii keessatti yeroo ammaa miidhaan saamichaa hidhuu fi biyyatti deebisuu kun akka hammaatee fi haalli jiru daran yaaddessaa ta'uu dubbatu. Sudaan kibbaatti loltoonni mootummaa fi karribee loltootaa kutaalee biyyattii sadii keessatti lola haaraa eegalan. Lolli ammaa kun waliigaltee gareewwan lamaan lola dhaabuuf erga walii galanii guyyaa tokkoon booda deebi'ee kan ka'edha. Oduu gama biraatiin Yemenitti wal waraansa hidhattoota gosaa fi loltoota Hutu gidduutti ka'een namoonni 34 ajjeefamuu maddi oduu Anaadooluu gabaasee jira. Alamaayyoo Qannaa gabaasa dabalataa qaba. Lolli yeroo ammaa bifa haaraadhaan deebi'ee ka'e kun kutaalee bulchiinsa Naayil gara olii Jongliivii yuunit keessatti qabiyyee boba'aarratti xiyyeeffachuun akka jalqabee gaazexeessaan BBC Imaanu'eel Igunzaa Finfinneedhaa gabaasee jira. Dubbiimaan garee finciltootaa akka himanitti loltoonni mootummaa qabiyyee boba'aa finciltootaa qabachuuf akka lola sana eegalan dubbatu. Loltoonni mootummaa akka jedhanitti immoo kan lola sana jalqabe loltoota finciltootaati jechuun komachaa jiru. Dhaabbanni misooma Afrikaa Bahaa kan IGAD jedhamu jimaata darbee akka beeksisetti gareewwan lamaan torban lama keessatti akka lola dhaaban yookaan immoo akka qoqqobbaan irra kaa'amu beeksisee ture. IGAD dhaabbileen lamaan yoo lolan dhaaban ta'e qoqqobbii imala dhorkuu fi kan meeshaa waraanaa akka irra kaa'uu danda'u beeksiseera. Pireezidaantiin Sudaan Kibbaa Saalvaa Kiir fi hoogganaan finciltootaa Riek Machar torbee darbe Finfinneetti wal arguun guyyaa lamaaf jaarsummaa IGAD'iin mari'atanii turan. Wayituma sana hooggantoonni garee wal lammeenii rakkoo hamaa Sudaan keessa jiru qabbaneessuuf lola dhaabuuf walii galaniiru. Bara darbe erga loltoota mootummaa fi kan finciltootaa Riek Machariin durfamu gidduutti lolli ka'e as namoonni miliyoona 1,500,000 ta'an kan qe'ee isaanii irraa godaanan yommuu ta'u lammiileen biyyattii 7,000,000 gahan immoo beelaaf dhukkubaan dhiphachaa akka jiran dhaabbanni mootummoota gamtoomanii gabaasee jira. Oduu gama biraatiin Yemenitti wal waraansa hidhattoota gosaa fi loltoota Hutu gidduutti ka'een namoonni 34 ajjeefamuu maddi oduu Anaadooluu gabaasee jira. Loluma kanaan Yemen giddu galeessa kutaa Albaayidaa mandara Kwaaz jedhamutti loltoonni gosaa 4 fi hidhattoonni Hutu 30 ta'an ajjeefamaniiru. Torbee dhiyoo as gareewwan amantaa Shaa hordofan loltoota Hutii fi Alqaayidaa gidduutti kutaa biyya Ibii fi Albaayidaa to'achuuf lola hamaa geggeessaa jiru. Akka xiinxaltoonni jedhanitti biyyi Yemen gara lola waliinitti deemaa jirti. Sababni isaa immoo loltoonni Hutu qabiyyee isaanii magaalaa guddoo biyyattii Sana'aa fulbaana darbee qabatanii alatti babal'isuu barbaadu.
lola tibba kana garewan biyatti giddut deema jirun lubbun namoota heddu galaafatamu BBC fi maddi odu anadolu gabasani jiru. Hawasni Oromo Magala Bustani fi nannoshi OMN mallaq antum sof gafa sadasa kudaja barakuma lama fudafuritti qoppi guddata sajiru saganta kanarratti hundu akkermatu suwami chigod amajira qoppi gafa sadasa kudaja ware boda saalamarra egale adems fomu kanarra inafina kotta media kesan OMN tumsa Don 575 Memorial Drive, Cambridge, Massachusetts 02139. Madda odeeffannoo dhugaa fi wayitaa kan ta'e Oromia Media Networkin utuba damee qindeessituu gargaarsa ummataa Oromia Media Network. Xiyyaarri dhuunfaa luba beekamaa Bahamaas Dr. Miles Murnii fi haadha warraa isaanii Ruth dabalatee namoota sagal baatee deemaa ture balaa irra ga'een kufee caccabuun namoonni hunduu du'uu isaanii CNN gabaase. Dr. Miles Murnii gurmuu amantii Bahamaa addunyaatti luba yommuu ta'an haati manaa isaanii Ruth ammoo gargaartuu isaanii taatee hojjechaa turte. Xiyyaarri sun kan balaan isa mudate Dr. Miles dhimma hoogganummaa amantii irratti guyyoota lamaaf seminaara geggeessuuf affeeraman raawwatanii wayita gara qe'eetti deebi'an ta'uu CNN gabaaseera. Hawaasni Oromoo fi firoottan Oromoo kan magaalaa Waashingtan DC fi naannoo ishee jiraatan OMN maallaqaan tumsuuf gaafa sadaasa 15 bara 2014tti beellama qabachaa jiru. Koreen qindeessituu gargaarsa ummataa OMN kan magaalaa Waashingtan DC qophiin tumsa OMN kun akka milkaa'u tattaafachaa jiru. Qophii tumsa OMN kanarratti baandiin Raas sirbitoota bebbeekamoo kan akka Adinaan Muhammad, Abdii Nuresaa, Nugusu Taamiraatii fi Guutuu Lammii wajjin isin bashannansiisuuf saganteeffataniiru. Eeyyeen gaafa sadaasa 15 galgala sa'aa jaharraa kaasee hanga ganama sa'aa 2tti qophii taasifamu kanarratti akka hirmaattan hundi keessan affeeramtanittu. Iddoon Ukrainian Catholic National Shrine of Holy Family 4250 Harewood Road, North East Washington, DC 20017. Marree isinis kottaa bashannanaa miidiyaa keessan OMN tumsa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin utubuun dheeboo odeeffannoo hawaasa keenyaa baasuudha. Damee qindeessituu gargaarsa ummataa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork. Egaan daawwattoota keenyaa oduu har'aaf jenne xumurreerraa qophiilee keenyaa afan waliin turtii gaarii.